Wallaalummaa fi doofummaa, hiyyummaan narratti wal gahe. Dhamee sammuun koo na doome, samiin naaf lafa, lafti naaf samii. Mataan naaf miila, miilli naaf mataa, gurri naaf ija, iji naaf gurra. Nyaarri gubbaa naaf ija, funyaan naaf afaan, afaan naaf funyaan. Harki mirgaa naaf bitaa, bitaan naaf mirga, garaan naaf duyda, duydi naaf garaa, oloon naaf gadoo, gadoon naaf oloo, gubbaan naaf jala, jalli naaf gubbaa, sobni naaf dhugaa, dhugaan naaf soba. Doomaan naaf qara, qarri naaf doomaa, dinnichi naaf killee, killeen naaf dinnicha, hoolaan naaf korbeessaa, korbeessi naaf hoolaa, gabrummaan naaf bilisummaa, wallaalummaan naaf beekumsa, halkan naaf guyyaa, guyyaan naaf halkani. Leenci naaf jaldeessa, jaldeessi naaf leenca, sareen naaf jeedalloo, jeedalloon naaf saree, loon naaf gafarsa, gafarsi naaf looni, kurupheen naaf re'ee, re'een naaf kuruphee. Daawwitii sabboonummaa, abukaattoo bilisummaa, abbaa tokkummaa, barsiisaa eenyummaa, ambaasaaddara biyyaa, amanamaa ilma Oromoo. Sabboonaa kaayyoo hin gurguranne, dantaa mataa isaatii jedhee diinatti harka hin kennu. Jaalalli isaa ganee dabarsee diinatti hin kennu. Xawalwalee asii fi achi fakkaataa ta'ee hin jiraatu. Diina michuu hin godhatu, tokkummaa hin diigu. Biyya abbaa isaa hin gurguratu, saba isaa ganee basaasee hin hidhu, hin ajjeesu, diinatti dabarsee hin kennu. Sabboonaan hadhaa kutataa fi murataa bofa dooluu duubatti hin deebineedha. Sabboonaan adda bilisummaa, adda tokkummaa, gaachana uummata, abdii biyyaa, irree sabboonummaati. Sabboonummaan uummata seenaa barsiisee, dameessee, ijaaree kaayyoof qawwee hidhachiisa. Sabboonaan goota waan qabate hamma bakkaan gahutti duubatti hin deebi'u. Hamma du'ee biyyee seenutti kaayyoo isaa hin jijjiiru. Namni sabboonummaa hin qabne akka nama kaayyoo hin qabne, akka saree dhiitanii gabroonfataman yeroo hidhanis bilisummaa isaaf hin qabsaa'u. Namni bilisummaa isaa hin qabne, hin dheebonne, saba isaatiif hin quuqamne, qabsoo keessatti hin hirmanne sabboonaa miti. Sabboonaan dhukkuba gandummaa, gosummaa, kutaa amantaa irraa yoo qulqulluu ta'edha. Sabboonaan albuuda biyyaa, ija gurra sammuu uummataa, sabboontoota qabsoo bilisummaa siyaasa, dinagdee fi hawaasummaa gubbatti kan hojjetanidha.